Yaa harka fuunee jaallatamu kabajamoo hordoftoota hawwii Oromtiitu bakka fayyaa seenaa gubbaa jirtu jawaattu galata waaqayyoon nagaa kutii nagaan korraa afaadha. Nu nagaa qabna isiniin jedha nagaa waaqayyo iddoo jirtantu isiniif baay'atu har'ammoo dhufnee jirra. Kaleessa rifeensa isheetti halluu tundibuu fi isinitti agarsiisaan ture. Boora yookaan immoo bunni ture ammoo har'ammoo mataa ishee tokko shuudhaaf aniin isiniin jedhan tokko saafii fi amma jalqabu kuutiin jedha hordoftoota kiyya waan fakkaatu walumaan ilaalleen isiniin jedha. Kunoo asii kan ittiin boruu shanu qaba filaa jechuudha maashiniidhaan. Iddoo kana immoo istreetarii eegdee viidiyoo isinii waraabeen ture. Istreetarii kanaan immoo nan tokko saafii fi jechuudha. Walumaan ilaalleen isiniin jedha hordoftoota kiyya. Amma dhuma sagantaa kootiitti na hordofaan isiniin jedha. Jalqaba kanaan hin laffisa jechuudha. Wanti tokko ganaa ittiin dibamne rifeensa isheetti. Na xiqqoo ishii qorataataniyyuu tokko saafii fi jechuudha. Nan filaa fi amma jalqaba. Qas jedhee sababiin isaayyuu qibaatii wanti tokko ittiin dibamne gana akka isheen naqumnetti. Kanaan kun laaffisa mataallee hin cicciru jechuudha yeroo ittiin tokko suufiifitti. ስራ ላይ ስለሆንኩኝ ሊስማሉ ታዲያ Hiriin koo haasaa hojjedhu jechuutti jirti. Ani immoo rifeensaa wajjin haasa'uutti jira. Kanaan yeroo filamu namallee hin dhukkubsu. Mataan illee rifeensi mataa akka inni ciccitu hin godhu jechuudha. Inni akka buruushii tokko jira miti. Isa kana osoo hin taane inni kun qaaraan qabu zumedheedhuma doomaadha garuu keessa isaatti mataa laaffisee kunoo kanatti bakka tuksiidhuma jechuun iyyuu hin danda'ama. Akkasitti mataan keenya akka hin ciccinne godha jechuudha. Xiqqoo isheetiin furrata mataan ishee xiqqoo goggogaadha waan ta'eef wanti tokko illee itti dibamnee akka isheen dhukkubneef qas jedhee. Ani ofii kiyyaaf namni naaf filuu waan hin jaallanneef harki namaadhaan na dhukkubsa yeroo kan namaallee godhu hojjedhuufii fi waan dhukkubu natti fakkaata. Hordoftoota kiyya akkasitti miidhagsee na dhiiftee deemuudhaa fi
Ugashan booda wajjineen ugashan mana tokko keessa turriirra ammoo sidhiiseen sokkaanaan jedhaa jirti. Hedallama maalshi አንቺን ጥዬ እሄዳለሁ ያለሽኝ አይደለሽ? የኔ በርች ትደርሽ ያለሽ አንቺም ተለሆነ ጠብቅሻለሁ ጫኪና ምን ይደረግ ያ ስደት ሞልቶ አይሞላ ጨክነን ካልወጣን አያስወጣንም ሁላችሁም ጨክናችሁ ውጡ ስላከራቲ እንኩና ከናትና ፍላፍ ዘይጅራ ናው እንደመሳ ቪዲዮውን ስንትደረ ከናት ፈካ ነገር ስቴፕ አንቺ ስንት ቀረጠና ሰው Queremos culena Dubada lagi pada sore kemarin jalan terus fotokia. Daftarda kiyya kana fakkaata tukkisi kan itti buruushu kun akkanatti baay'eetu qolaafisa tukkisiin utuma hafee jechuudha. Mataa keenya illee cicciruu akkasitti isa kana osoo bittanii itti fayyadamtanii jedha. Mataan akkan ciccine waan godhuuf jechuudha. Itti fayyadama. Viidiyoon kun isteeppiidhaan itti fufuma waan dheerataa jiruuf amma nan isa kana cufee isa bittaanummoo isiniif maraa jechuudha. Maaluka ቪዲዮ እያረዘመ ስለሆነ አሁን ደግሞ ቀዳለሁ ሲጨርስ